jirama qilleensaatiin akka wal daddamatu lafa sanyii lafa wal fakkaataa keenya irratti sanyii jijjiiranii facaasuu irratti kana dura muuxannoo isin qabdan akka nu ibsitaniif isin bira dhufu. Baay'ee gaariidha. Sagantaa kabajanii dhufuu keessaniif nullee sagantuma saniif isin eegnee galatoomaa isin hin jenne. Akkasumatti nullee bakka sagantama isin deemtaniif saniif isin eegneetiin bakka isinuma waliin galatoomaa bakka dhufneetti. Hayyee galatoomaa. Meeqa muuxannoo keessan osoo nuun ibsiin dura? Akkuma argu kana har'a haadha warraa keessan waliin bakka tokkotti nu eeydanii gara muuxannoo keessanii osoo hin darbiin dura mee maqaa keessan sillachuu nu ibsa. Maqaan koo qotee bulaa Jamaal Amaan Safaroo jedhama. Gandi kiyootis ganda Baneebaa Guraandaati. Anuma Gaasaraati jechuudha. Iddoo maasii kiyyaallee bakka dhuftanii ilaaltanii maqaan kiyya kana fakkaata jechuudha. Maqaan kiyya Kadiijaa Maamilisee. Waan warra kiyya Jamaal Amaan jedhama. Hayyee kaa maqaa keessan ibsi keessaniif galatooma. Amma kaayee wanni isin hin jechuu barbaannu akka qonnaan bulaa adda dureetti isin sanyii maasii irratti jijjiiranii facaasuun faayidaa inni qabu maali jennee ibsuu dandeenya? Hayyeen isin ibsuu danda'a. Marsaa midhaaniitiin fayyadamuun faayidaan isaa gabbinna biyyoo maasaa kiyyaa akka dabaluu fi akkasumas immoo oomishaa fi oomishtummaan kiyyaa akka dabalu taasisa. Karaa birootiin immoo dhibee akka dandamatu midhaan asirra faca'u kun dhibee akka dandamatu taasisa. Kan biraa immoo haala qilleensaatiin qilleensa dandamatee marsaa itti aanuuf maasaa kiyyaaf haala mijataa akka naa uumu saniifan itti fayyadamaa jechuudha. Akkuma inni jedhe san sanyii xaa'oo waan jijjiiruun sanyii jijjiiruun xaa'oo nurraa hir'isa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Qonni keenya jijjiirama qilleensaa akka dandamatu sanyii wal jijjiiranii facaasuudhaaf haala kamiin hojjechuu qabna jettumees? Baay'ee gaariidha. Maasiin keenya qilleensa akka dandamatuu fi dhibee akka ofirraa ittisuu danda'u marsaa midhaanii kanaan fayyadamuun akka ogeessa misooma qonnaa irraa barree fi muuxannoo qabnu yoo walitti kan daballu taate midhaan biilaa kan akka qamadii, xaafii, garbuu, ajjaa akkasumas immoo midhaan agadaa kan akka boqqoolloo, misingaa isa maasii isa facaafne san marsaa dabalataatiin ammoo midhaan dheedhii facaasuudhaan midhaan kan akka ataraa, baaqelaa fi boloqqee facaasuudhaan lafti keenya jijjiirama akka fiduu fi ufxaa'umsuu akka danda'uu fi akkasumas ammoo lafti kun dhibirraa dandamachuu akka danda'u dhimmoota kana marsaadhaan itti fayyadamnaa jechuudha. Hayyee kaa akkuma isin jettan amma midhaan wal jala jijjiiranii facaasuun faayidaan isaa maali ka jedhu bal'inaan ibsitaniira waan ta'eef amma isa irra deebinee ibsuu irra mee maasii keessan kana bara darbee maal facaaftanii amma hoo maal facaasuuf karoorfattanii asitti argamtan? Eegaa akkuma kaleessa ogummaa isinirraa barree fi muuxannoo qabnu waliin maasiin kun bara darbee qamadii faca'ee ture. Maasiin kun bara darbeetiin hin jedhe akkuma beekamu qamadii faca'ee ture. Amma haaluma marsaa midhaanii jijjiirraa marsaa midhaaniitiin ammoo barana maasii kana jijjiiree facaasu waan barbaadeef amma dhimmicha kana lafa kana atara facaasuu barbaada. Amma kaakinoo maasaa kana facaasuudhaaf har'a akkuma arginu sanyii ataraa qopheessitaniira. Mee kanatti ansi wanni isin barbaachisu yookiin isin gootan maayi? Amma qophiin maasii atara facaasuudhaaf barreen gaddaa akkuma isinitti hime maasiin kun qamadii faca'e isiniin jedheera. Amma marsaa tokko hanga marsaa sadii qotee jira. Lafa kanammoo akkamitti waraaneessan qofa osoo hin ta'in marsaa midhaanii qofa osoo hin ta'in akkaataa nani maasii keetti itti fayyadame. Jiidhaan eegee waraanu akka lafti kun shamu taasisee jira.
har ammo sadarka facasa ragehe jira jechu tokko aga sadii qote jira lafa kana marsa sadii jechu da tokko la masadii jede qote jira har ammo sanyi daf qopaye facasa isa kuno jalqabe jira jechu dar eshe ga masin kuno ma qopaye ra masi kana facasu daf sanyi qofa ma sanyi qofo sonte intawo se barba chisa tawo ni sabarba jisu tawo lubbi qoreyi yokana mo biofertilizeri fayedame fayedamu daf isas fidetinin dufe ma isatis fayedamu daf jira isna garsisu danda'a amma atarri kunis mal barbada tawo mata isa tiyechuda tawo mata isa tiyechuda biofertilizeri lubbu qabeyi da me kama baaye gari da tawo barbaachisu kanalle akuma jetan biofertilizeri qoppe sitanira me ti fayedama isa wan kana woliti maku daf sanyi daf akamti ti fayedamtu mezi baaye gari da ati me da ketinin nafidi sanyi fi biofertilizer san nafidi akatan qoppe isa yawo kuma bekamu biofertilizerin kuni nanno kun amanano zagart kun nanno gaddisati gaddisa barbada lubbu qabeyida lubbu nisadu wan dan dofa gabiye da wal makutti nanno gaddisati so qopese kan qopese sammo hamma sanyi facasusan lafti kun amma lafa gara hektara to koti duwa qabti digdamishan sanyi qope fadera ega amma ka kumare fu jel qabne amma bio fertilizer kana yokana mo bio lubu qabeyi ma tawlu bu qabeyi kana karatiti kana yokana mo ankallo kana kessa itifaye dame amma yo gartani tinin jetten imichi kuni hinur kuje chura atararati mattane jira inni atararati mattane tinin jeru kun aka wa taw o yuria san hinur ku nanos debet nin infalu faydan nin uken sammo midan kana awolin faydan nin nukenus calma rejechada calma da kesatu nitrogen yan uf kesa qabuf lefti kenya kagabatu tasisa kanaf isetti fayedamu daf kunoma isarka qabajechu da mafacha sudaf gere qopiti demat nin jirajechu da facha haye baye gari da hala sirritti na magalun ipsitani mutanno qabdan me kama wanjiru mara qopesinera kallati dangara facha sa dema jere wantef me akasa ti facha sa mulalla wantef gara facha sa adem baka amma isna gar sisu danda ati boy bas boy bas boy bas boy bas amma boyin bayejira dursa boyin bawu qaba boyin bayegun yemmo yaw sanyin tifata sanyin gudammo battalu matti akadun intuine battalu matti biye ufatu qaba sabab ni samalini lubu qabeyin kunin du awante akalu budabe qabeyin kunin dure akeni dandamatu dandaw amma gartan kara marsa midani fayedamuna ala kanan fayedama ahmatti ka kuno wanne amma is nagar sisu barbanne fi marsa midani kana kata ti fayedamnu kanuma ha agartani baka kara kana nar sagantan kun qopayet ni ndeme kara fakata yichuda horomi ha ballo bi hadati balla hoto si ko mando arti bale lala purka le do ta hawa walinge ne hanura urmiya dawna pimpinne hararge di wallo wallaka kambara jima abba dubari nu abba gora haye baaye gari dam tanno qabdani baaye baise bareda nu ipsitani galato ma ulfada sin jechu barbada ya guya biralle karete ola garre mutanno kanin waljijirra fuudaneede nabdi qaba amma akuma keessani qonnaan bulaa biraaleen eegaa jirawaanteef achittillee dhaayne waan tokko tokko waan jechuu qabnuuf amma fulfaadhaa galatoomaas baay'ee galatoomaa dhuftanii nu laaluu keessanii fi sagantaa keenya kaarraa kana hordofuudhaaf anillee baay'een isin galatoomaa. Qabxileen ijoon sanyii waljijiiranii facaasuu keessatti hubatamuu qaban tokkoffaan qophii maasiidha. Qophii maasii ataraaf barbaachisu haala paakeejiitiin gosa biyyoorratti hundaa'uudhaan marsaa lama hanga sadii qotamuu qaba. Lammaffaan qonni keenya jijjiirama qilleensaa akka dandamatu gosa sanyii jijjiiranii facaasu. Kana jechuun lafti tokko barra eengaddaa midhaan biilaa faca'e yoo ta'e barana gara midhaan dheedhiitti kanneen akka ataraa, baaqelaa, boloqqee kanneenitti jijjiirree facaasuu qabna. Inni sadaffaan xaa'oo lubbu qabeeyyii fayyadamuudha. Isallee hanga ataraaf akka aga barbaachisuu fi tartiiba isaa eeganii fayyadamuudha. Kunimmoo xaa'oo warshaa saniin garaagarummaa inni qabu maalinni xaa'oon warshaa haala salphaadhaan waan hurkuuf faalama qilleensa naannoo sanii fiduu danda'a waan ta'eef
xaawulu buqabeeyyii kana hoggasuma tartiiba barbaachisuun goone facaasuu qabna jechuudha. Qabxiin ijoon afuraffaani osoo aduun hin argin battalumatti faca'uu qaba. Kana jechuun wanni sun lubbu qabeeyyiidha. Aduurree yookaan tursiisnu yoo ta'e nu jalaa du'a waan ta'eef hoggasuma sanyiitti mayine booyii takka takkaan gaaddisa jalaa fuunee facaasne biyyeedhaan hoggasu wal arguu qaba jechuudha. Kanaaf haala waliigalaa yookaan ilaallu taate haala jijjiirama qilleensaa yeroo ammaa biyyattii ta'es qonnaan bulaa keenya raasaa jiru kana dandamachuudhaaf sanyii wal jijjiirree facaasuun faayidaa guddaa akka qabu hubatamuu qaba. Oromiyaa balloo biyya dachiin ballaa guutuu sikoo mandoo arsii baalee laallaa burqaa atileetotaa boqojjirraan baalee hawaa waliin geenee handhuura Oromiyaa daawwannaa Finfinnee Harargee fi Walloo Wallaggaa Wambaraa Jimmaa Abbaa Jubaarinuu Abbaa Booraa Bulee Horaa Laallee Gara Gujii Deemnaa Yaa Balloo Moyyaalee Biyya Hangafa Keemnaa.